Jalan nasibat, lupa ayat suci. Yawan ayat teh tidak belati. Mata dulu wari kebaca barbatan, mata dulu kerja dulu penduk pada, laba karan yang jadi kesawat ayat sih karat. Laba karan yang jadi kesah, sip. Wakayo karata ba mereka ke bergata sitin dapat halaling dari kensa na wakayo karata ba ana wakayo karata ba haleluya sera bau kana kamay lantan sera bau pilisa bau kamu gati kamu itu dapat kalau mani wanda kalau mang kesa wanda tidak kamang kesa kita mani pilisa mau patani kamacu patani ada yang mau yacud. Haleluya. Pertama cara kena gabai lantan semni Israel dari pabrik soda. Dia gersi motivasi oleh projek catur. Oke di pabrik soda semni Israel kon beli sumbang bermadu mantap. Hina jata hendak kain nama dia kan jarum garung. Tangkoti kan jarum. Tanah orma tanggal corma. Haleluya. Kalau untuk makan sadai darwajia dan kulit. Samne Israel aja yang tekan nama dirawat. Jadi mau yuk saya limbene tak pakai. All mayo saya kan limbene tak pakai tiga sama kan akan diaju dari kami. Salah aku kak. Oh semaju zaman ini jalan samne kunggaru bahaya cari mana. Haleluya. Oh semangat di kawan. Oh semangat. Ibal itu bahaya tu baru dagang bahaya cak. Bahaya caburta. Haleluya. Ela kita profesi tanah hormat ya. Lalu tu perkam lekada seorang malulu, orang manalula nimban latani aja. Haleluya. Orang dirahat ingut dan ajiasa jadi jarum sembah taruh dari ingut. Haleluya. Dari anak taranin cerdik sawat ayo karak kabaila. Anak buah ayo karak kabaila. Samne kon tingkif tamrani wa ayo hojjatan. Biya gemsi keksa pa adema. Kala pakalu keksa pa adema jadame samne kon. Mandala dina saniti boy kita anggap cidame gurgudan name mana orang kaku kamani tigaru dingin di holicha erga madu ada bersa erga mabadi ada bersa sabasana naga gole me amen haleluya ani kakung kabahim padu dati ani kakung kabahim padu ini kakung kabahim dua ani kakung kabahim padu era ani kakung kabahim haleluya panu kesadan ay cikul sabab pike sanifi pa ofay jadani sanu falfa chade man ikamera terpemanu radar pera kibiranu rakaya yarani osma teman karasa berbada luruntani muwak ayo karafi berbada sangga kis haleluya akallara mau tinggal di kota jalanan mal jannan Israel udah terbumba kaya jala bangkone yo tanah lebona ke sajora jiru karan jala bade ulan jala bade mal kone kota kamne de bifna ini si duka boy area singkat kabuat ayo gitu sikala ponduran galane di manjara lagi nih galane di manjara kota yono tasilikan sakanjat Duman warifarian lentubet kamang gurgudan amma kabanna amma debimna abik atik kafu
warra toon shakiya inni si duuka bu'ee galgala Waaqayyo sirraa kuteera. Sabni kun dhaga'ame. Yoo Waaqayyoon dhaga'ee karaatti hin gartuunidha. Waaqayyoon dhaga'anii karaatti nafeedha. Jala ba'aa kan jedhee Waaqayyo. Kanaan galtu kan jedhee Waaqayyo. Gammada gammachuun isaanii oduu fiixan hin ta'e oolee oduu hin bubbule barii hunduu gagga'e galaanni deemanii naa borchaa namni laga guutetti deemu jiraan laga guddaa miti doololle ceetu yoo guute maaliif nu taaltanii Yesuus inni guuta jarri kun gurguddaan itti seenee daakuu yaaluu danda'a ijoollee harkaa qabu. Kakuu kee baattee karaatti laftu kakuu kee wajjin ceetee galtaa. Ijoollee harkaa qabu abdii baruu harkaa qabu dhaloota baruu harkaa qabu. Nuunumatee. Amma bari gurguddaan sun ofii boo'een seenaa ijoolleen faana jirti. Galaani yoo nyaate Israa'el kan jedhamu lammiin Israa'el kun hin bada. Walama hinjiru kanaafuu kakuun abdiin boroo arga jira maal wayyaa namni tokko ani garbatti hin jiraadhu bilisoomeeraa'e ani garbatti hin jiraadhu bilisoomeera kamalee ani garbatti hin jiraadhu bilisoomeeraa'e ani garbatti hin jiraadhu bilisoomeera akkas jedhan hamma zariin keenya dhufu hamma dhalli keenya dhufu darboomne jiraachuun wayyaan janna sitti himnee. Museenis dhaga'ee kan saba fuudhee adeemaa jiru bitaatti gale. Waan gootu waan taatu fuullaan olii sagaleen shibaa. Ameen. Lafuma karaa labdee san keessa darbi kasiin jedhu. Lafuma cufaataa san keessa ce'e kasiin jedhu. Olii sagaleen tokko galgala gurra kee dhufeera. Yanaaf sagaleen dhufeera. Anaaf sagaleen dhufeera. Kanaafuu jedhi galgala kana lafa karaan hin jirre keessa anaaf karaan ba'eera. Haleluuyaa. Harka kee diriirsi maaf natti hiika yaa Musee. Dhumanneerra bakka see cabdii hin qabnu Waaqayyos nu gateera. Warri bari'oon kun kaleessa garba nu godhatanii amma garuu billaadhaan nu fitu hin dhumna jedhanii bakka jilbi isaanii laafetti bakka abdiin isaanii harkaa dhumetti bakka isaan abdii kutatanii ofirra taa'uu ga'anitti firri isaan dhufee isaan oolchu hin jiru waaqaaf laftitti dukkanaa'e buujuu jiranii lafa jiranitti sagaleen tokko olii dhufe maaliif na tayyitaa ani bees keessanan karaa qaba. Wayyo. Mee anaaf Waaqayyo karaa qaba. Anaaf Waaqayyo karaa qaba. Karaanuma isaan sodaachisa sana keessa harka diriirse. Karaana sumaan jiraan. Inni si fuudhee bayi adeemsiin jedhe amanamaadha. Wayyo. Inni adeemsiin jedhe amanamaadha jedheenoo. Waaqayyo amanamaa ta'edha. Dabali Waaqayyo amanamaadha. Ana beeku lafa karaan hin jirre keessa lafaatti ba'uu hin dandeenye keessa lafatti cufnee itti qollofneerra kan isaa kan ishee raawwateera bakka seetan jedhetti Waaqayyo mo'amechuun kaneera. Lafa karaan hin jirre keessa inni kakuu qabu inni sagalee qabu darbeetuma ce'a. Kakuu baattee manduutu. Sagalee baattee duutu. Jecha baattee mandara keessatti naftu. Waaqayyo ulaafitti bareeshi dabarsa. Lafuma karaan hin jirre eeyyee. Lafuma caalu hin jirre eeyyee. Inni ajaju malee hin danda'ama. Gaafi tokko sun gaafadha. Roobni yoo roobe lafti hin gogamoo nama mucicechaa.
warri silibbarii kaawwatanii yeroo roobni roobee caame ifiidhu nam fiigaa xallunni keessan duratti deemu. Warra kakuu qabu jalaa garuu diinatu gogee koottaa darbaasin kakuu qabdaniire. Koottaa darbaasin sagalee qabdaniire. Koottaa darbaasin irra mul'atatu jiraadha. Harka yoo diriirsu galaanichi duratti haamochaa jedhu sun ol deebi'e. Maaliif jennaan olii sagaleen bahe. Bishaan bakka tokko walitti qabamaa jetti jedhe sun immoo amma ol deebii sagalee dabarseera. Lafa bishaan irra hin jirre argamtu deebi Waaqayyo lafa tokko walitti qabe bishaan. Sagalee Waaqayyo waan uumameef daan sagaleen dhufu kottaa darbaa. Karaa sii baname diinni